Ruutaan Ermeellaadhaan koppii chaaniyaa jette. Ermeellaan barsiistuu jaalalaati. Ani waan baay'ee narraa barattee Abrahaam nama ati gatteen lafaa fuudhee dhiira godhee wandaa wandii shabalaa godhadhee har'ammoo inni fayyaa jira nagaatti deebi'aa jira wanta ta'eef waanuma mana kanatti deebi'uufiyyuu hin qabu jennaan simitii kanii gaafa inni dhufee gubachaa buba'aa duuba kaatu yoo jettuun ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan sinin jechaa sinan jaaladhaa sinan kabajaa subscribe like akkasiin gootan sinin jechuun jaaladhaa egaa hojjechuudhuman qabaafin hojjechaa jira mana madaamii hojjechaa jira waan ta'eefi haala kun beektu waan ta'eef barnaataachuu na jajjabeessaa sinin jedha. Tole jalqaba irratti Ermeellaan gara mana Ruutaa deemtee uffata Abrahaam naaf kenni jechuun dogoggora guddaa fi guddaadha jechuudha. Egaa hojii isaanii waan ta'eef diraamaa isaanii waan ta'eef Ruutaan hanga kanatti callisuu dandeesse malee kan guddisaan gochuuf mirga guutuu qabdi. Sababni inni abbaa manaati. Akkasuma immoo abbaa mucaati jechuudha. Egaa samuunuma darbee kan uffata isaa gara manaatti deebisiisan fakkaata jechuudha dhaqanii guuranii iddoo Abrahaam jiru jechuudha. Egaa inni kireeffatee akka jiraachaa ture beektu wanta ta'eefi achi dhabanii jechuudha. As immoo Ermeellaan dhuftee uffata naaf kenni jechuu matumayyuu hin qabdu jechuudha. Matuma maaliif jennaani akka seeraatti osoo dimameera ta'ee dhugaa dubbachuudhaaf mirga hin qabdu Ermeellaan jechuudha. Dogoggortee jirti asirratti. Abrahaam fayyeera. Abrahaam nagaadha. Abrahaam immoo nagaa ta'ee jira, fayyaa ta'ee jira. Kan inni na filateeras yoo jetteetta ta'e isumatu amanee dhiirummaa isaa agarsiisee ani siidhaan siikeera siin sin barbaadu akkata tufitna deebiste hin beeku maleessa kanaaf iyyuuti huccuu kiyyanaaf kenni dubartiin ani wajjin hin jiraachuu jalqabe jirti waan ta'eef gara sanattaan deebi'a sin fedhu kan jechuu qabu eenyu yoo jetteetta ta'e Abrahaamidha jechuudha. Abrahaamidha. Qoy ani jechuun tokkoon keessan jechuudha hin barannee umaayyuu hin baranne maayyuu bootadha moo akkami wanta isaa warra diraamaan hin dhumne warra achii akka barbaadde ta'iti kootu asiisna wajjiniidhaan kan jettanii jechuudha. Achi kaa balaan buute ankoo ka'anii ol seenanii ajjira jetteen Ruutaani maal jennaani annuti kan dhufnee Abrahaam nagaadha Abrahaam fayyaadha wanta ta'eefi huccuu isaa fudhachuudha kan dhufneetteen dhugaa jetteen eeyyuu Abrahaamii isa kaleessaa miti jijjiirameera fayyeera jennaan durayyuu fayyaadhaadhaan jechuudha. Isaan fayyaadhumadha. Dhukkubsate yoom jedhan isaan hin jenne dhukkubsateera hin jenne fayyaadha kan isaan jechaa turanii achi booddee egaa Ameroonii nuti kan barbaannu huccuudha siin jechaa jirra. Abrahaamii jireenya mataa isaatii kanii eegaleetoo jiru. Ati immoo akka yaaddeetti kufee akka nafu cabee akka hin hafu jennaani eenyu iyyuu hin beekaa. Eenyu lafanni kufee lafanni dagatame kan isa kaasee eenyu akka ta'e hin beekama dubbachuun hin barbaachisu jennaan dubbadhu rakkoon tokkollee hin jiru. Kan inni jedheeni hin qabattee nan qabatiin gadi na dhiiseenaan ani si kabajeen dubartummaa kee kabajeen haadha manaa obboleessa kootiiti haadha mucaati jedhee kabajeen maleessaayi ol seenee waanan barbaade gochuu waanan barbaade taasisuu nan danda'a. Anaan sirritti na beektaa gaafa inni jedhuun ani kan hin cal jedhee fi si'idhaan kaleessa wanta gaarii wanta bareedaa waliin wanta dabarsineef isa yaadeenanidha. Har'ammoo isa funni jettamuu yoo ta'e dullaa kee baattee oliif gadi kaachuu sabarte achi deemtee akka barbaade ta'uu dandeessa. Kanarraatiin kanafe mana kana keessaa akka ati baatu mana eenyu akka jirtus beeki. Atis immoo koppiidha jetteen jechuudha. Koppii chaaniyaa jireenya koo keessa zawwee jedhee kan gale si'idha. Isa kanaafiyyuuti ati gaafa kamiyyuu ollachaa fi yaaddaa jiraatta. Inni yoomiyyuu kan kee hin ta'u.
jennaan osoo nan hin dhufin durayyuu ati gaa'ela kana qabachuu hin dandeenye guyyaa gaafa tokko seeraan qabachuu hin dandeenye jennaani isaa ati natti himtu ati anadhaan nan gorsitu jennaan ani kan hin birradhu jennaan has dhufee tonkolii kee waan an beekuuf shira kee waan an beekuuf isa irratti gootu seexanaawwi siraa kee waan an beekuufidha maleessaa osoo ati normaaliidhaan qalbiin jaalalaadhaan Abrahaamidhaan ofitti deeffatteetta ta'e kuni wanni hin qabu kanaaf iyyuuti tonkolii kee waan an beekuudhaaf kan ani akkas gochaa jiru yennaan waan hundumayyuu natti ta'aaf jettee waan hundumayyuu natti godhaaf jettee naan ganaan kan kana caalu godhaafi inni kuni si'idhaan singalchuu waliin jedhanii jechuudha. Ajaa'ibumaa jechuudha. Jalqaba irratti wanti kun akka isaan hin baafne sirriitti inni beeku. Eenyu Ermeellaa fi Amiruun. Maaliree yoo jettanii yeroo darbee ifaan guyyaa lama Ermeellaatti seenee waan inni gochaa ture argitaniittu guyyaa tokko immoo ishiin Abrahaamin fuutee deemnaanii Maartii fi Mikiitti ola seenan biinii fi ifaan jechuudha akkasittidhaan orgufamaa wanta turanii fi isaanis immoo ol seenanii haala kanadhaanii roottaadhaan urgufuu barbaadanii jechuudha. Baazawee jechuudha ilaa haalonni gaafa isinitti ulfaatee gaafa wantoota baay'ee ilaaltanii gaariidha jettanii fudhattanii gaariin sun gara aminaatti isin jalaa deemee akkasuma illee amtuu taatu jechuudha. Amma ruuttaan jechuudha dhugaan isiniin jedhe waan barbaadde osoo gooteetti ta'e asitti jechuudha osoodhuma miiduum kanarratti ixaana aartee sitee Abrahaam irratti waan barbaadde gooteetti iyyuu ta'e homaa ishiitti hin fakkaatu jechuudha. Sababni isaa hoo bakka amina taateetti gaarummaa ishii kaleessaa akkasumas immoo tolli ishii kaleessaa wanta dhokatee fi har'ammina barbaaddu waan goototoo gooteetti ta'e keerittis nama lakkooftu of dhaggeeffachaa jirti jechuudha. Ishii wanta keessi ishii xiqqeen sun ishiidhaan jechisiise hojjechuu dandeesse jechuudha. Amma akeekkachiisa addaati kan Ermeellaatti laatteetoo jirtu jechuudha. Sababni isaayyuu umurii kee fixxaa jetteen yeroo kee fixxaa jetteen maal beetti jettaniitu yoo ta'e hanga Abrahaam beetti. Isinii gala miti Abrahaam qorraaxanyaa yookiin immoo kutataa akka hin taane akka sossobdee kallattiilee garaa garaadhaan ofitti deebistu wanta beektuuf jechuudha. Har'a osoo dhugaan isiniin jedhe jechuudha saatii kanaaf yeroo kana keessatti haala amma keessa jirtu kana keessatti osoo Abrahaam waan barbaade addunyaa kanarraayyuu osoo deemira ta'e ani maannoo ruutaatti wanta dhaga'amu natti hin fakkaatu jechuudha. Isinii gala mitiree dhaabbadhu ani mee gaa'ilan qabaa qoy gaa'ila koo faana walitti bu'eera waan ta'eef gaa'ila koon sirreessaa mana koon sirreessaa Abrahaam hin jenne dubartuma dhufte sanadhaanii rakkoon jira miti siqaayin jira dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Ani kaleessaa dhaggeeffachaan ture abbaa manaa fi haadha manaadhaa mucayyoo guddoo namni dhaggeeffanne hin jirtan jechuudha waldaa Haraaraa irratti jechuudha. Sababa ishiittidhaan gargar bahanii waggaa 5 quba isaanii deebi'aniitu amma walitti deebi'uudhaaf jiru jechuudha taa'anii jechuudha. Isinii gala miti kanaaf iyyuu aan hin beeku jechuudha. Isa kanaaf ruuttaawwan barbaadde osoo goote homaa osoo akkas gootota asifachi mucaan bubbutamuu yoo waan tokkollee ta'ellee homaatti hin fakkaatu. Sababni isaa ishiin amma waa ishee akkamittiin gidduu galtee jiruu koo gidduu galte kan jedhu ganaa waan barbaadde sirratti goote. Borbeessi iyyuu siisisuu dandeessi. Siisisuu yeroon sin jedhu akkuma Abrahaamidhaan raatessites inni iyyuu raatessuu dandeesse. Ermeella dhugaan sitti maane jechuudha. Raateera Abrahaam eeyyee raatessaniira. Kuni sobuma tokko iyyuu hin qabu. Mucaan jaanjayeera jabbaa'eera. Sila naaf ajajamee sila naaf gadi jedhee kanatu siinaafisee jetteeniin jechuudha ruuttaan Ermeellaadhaan jechuudha. Baazawee ruuttaa gochaan sin gootan dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko nama dabbara hangana kana hin jedhamne nama dabbara rabbi dhugaan sin jedhan baay'ee. Kanaaf iyyuu akkas gochuun si irraa hin barbaachisu. Atis egaa karaa si'iif of kennuu didee kadhattee akkasumallee guyyaa tokkos konkolaataa keessa turteetti gaaf tokkos mana keessatti haala addaatiin qophii taasistee bakka sana hundumaan iyyuu
amma kana galuu hin dandeenye gaaf tokkos immoo argitaniittu qabdee carqii gurraacha uffatte gaafa sabala gammasiiste wayinii sabala keessan booda kadhisanii ba'anii haala sanaan jechuudha. Oduu baay'een fide waan ta'eef jechuudha sin kun hin gaannaa. Amiruun qubaasaa kaleessaa Buruuk faana hojjetanii turan jechuudha viidiyoo isas ifaan seeratti dhiyaachuu qaba safeenaan hojjedheen ture kaleessa naan mijanne yeroo kanatti maaltu akkasa godhuun beekamu deef garaanu gaheera nuti kanaan barbaanna Abrahaamii isa dhiira sana barbaanna isa waan hundumayyuu ofiif hojjete ofiif gochuu danda'u kan nuti feenu jedhanii Efreemidhaaf bilbilanii Efreem maaltu akkanasi godha jedheen maaltu akkanasi godha tasgabbooftee maaliif inteessu animee hiriyoota kooti siniin jedhee callesin jalaa jedhe maleessaayi morma keessammoo ija keessaniin balleessadheen jechuudha. Asirratti gaayammaa ifaan hin sobdaa yeroo darbee jechuudha kiyyaanii funyaan kedhee dhiiga si keessaa gadi naqe maa sobda hin sobiin siin jennaa humnaan qabdati afaan maleessaayi sayyuu afaan hin bareeddu baazawii gaafa dubbattu jechuudha. Isa kanadha. Isaanis immoo nuti haala sanadhaan isa baafnee gara fayyina isaatitti deebi'aa jira. Nagaa isaatti deebi'aa jira. Nagaa siniif dhaameera. Uumaa tokko rakkoon tokkollee hin jiraatudha kan jedhamaa jiru. Ruutaan garuu abbaa fi haadha bira jira hin dhufa itti hirtee jechuudha. Gaafa dhufe eenyu akka filatudha kan jedhamaatu jiru. Kukkuulladhaati sussuuqadhaati diddibadhaati jechuudha. Heegaanii toora galaa dorgommii keessa jirtu waan ta'eef hin filatamtu akkamittiin hin filatamtu hin filatamtu. Innaa dammoo firee beektu firee boonanaarraa dhukkee kaasee Amiruun jechuudha. Eenyuyyuu abaaruuf mirga hin qabdu. Maatii Abrahaam abaaruuf mirga hin qabdu. Nuti dhiiradha. Waan barbaanne gochuu dandeessa. Achi guttooftee achi teessee akkana baatee waan argite inaasa hini of ilaalladhu. Kanaafiyyuu waan akkasii kana dhaabii yoo ati dhaabuu baatteetta ta'e rakkoo sirragaa of qoxxobii jedhanii jechuudha. Kun yaada gaariidha. Baga jetteen jechuudha. Hin balxaxxaa inni immoo jechuudha. Waan maasawiyyuu wallaaleetoo jira jechuudha. Namichi jechuudha. Dura barumsa gaarii babbareedaa ta'e wal bukkee qabee jechuudha. Sadan isaanii wal bukkee qabee toora tooraan haasa'aa ture jechuudha. Amma immoo jechuudha keessa baay'ee jechuudha. Isa kanadha. Abraham Ruutaa faana jiraate Ermeellaa faana jiraate qubaasaa adda bahee jiraate Awurooppaa Ameerikaa galee wanti na dhibe tokkollee qabu keerii koomiti jechuudha. Namni abbaan barbaade wal faana ta'e abbaan barbaade wal faana ta'uu dise garuu namni tokkitti isaanii jechuudha qoreen isaanii waraani dhugaa rabbaaqee isaanii jaalladha jechuudha. Ermeellaas nan jaalladha Ruutaas Abrahaamis hunda isaanii iyyuu fataadhaan garuu hojii isaanii nama jibbisiisa. Hojii isaanii wallama jedha diraamaadha jireenyadha xaafiin har'aa jechuudha. Kumtaalme akkuma 20 akkuma 18 akkasidha bakka akkas akkasittidhaan hojjetanii bu'aa buusanii jechuudha. Asnuu irratti gallakkisanii shaamarreen biyya baay'ee shibantee dhaggeeffattee jechuudha. Kanadha. Isa kanadha. Maaloka abeelo maal ta'e yaadoko abeelis isa Abrahaamin qammasiisan xiqqoo shirraayi iyyu'eel geessee soolitti kenne sooliini na dhukkube dhuufan jira dafi na qaqqabi jetteeni abeeliidhaan abeeluun achiistaa abeeluun anmee jechuudha. Ijoolleen immoo jaqaba gaafa qabu jechuudha. Abrahaamis jaqabe ture culcul godha ture jechuudha. Amma haala sanadhaan qammasee sooliyyee isaa dugdatti baatee fuulduratti baatee naannessaa maartiyyeen qobaatti haftee ijoolleen ana lamaan jechuudha. Ermeellaa fi maartiin jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanaan garuu ana baay'ee tokko naazansistu dhugaa waaqayyo isuma dhugaan siniin jedhama. Maalimee dhiirri dhaabbataa dhiirri gaayilaaf ta'u dhiirri quqummeen dhabame Itoophiyaa keessaa maa maqaa nama nyaattu maa maqaa shamarranii nyaattu qaasi jammaat jechuudha. Dhugaa rabbiin siniin jedhame. Ruutaan mi'amtuu kan taate emmee jechuudha. Mee dhugaa dubbachuuf taanaanii Ermeellaa dhugaan sin jedhe dhiifa manaa godhiitii sin jaaladha buchee kiyya sababa keetiin amtuu taate
gaarabbi sababa keeti malee ruutaa jechuudha wal fixanis wal lolanis wal quncisanis hin jaalannaan dhugaa dubbachuuf taanaan jedhu nuti tolti turte jechuudha amma garuu ija baaftuu taate maal gootere akkasitti malee hin ta'u waan ta'eef jechuudha ashikaa yeroo darbee buttaa jiraatti akkasitti fataadhaan intallan dhuftee finfinnee jirti namichi raata'ee jira akkasumallee ruutaadhaan dhiifaman gaafa dheeree yeroo wayii dubbateera ishiin immoo akkana baateetu tsabala deemuu qabnaa nyaanyee deemuu qabna qooyi tsabala deemuuf yookiin immoo waaldaa deemuuf jechuudha kaamera maal barbaachise kootu etteenii wajjinuma kootu bakka ayyaarraa achi deemuun barbaade tsabala fagoo dhiisamee jooko isuma isaan biraa jechuudha kootu hin deemna namni ganama ka'ee jechuudha ganama ka'ee jimaata roobii sanbata dhaqeen xammaqamu maal rakkoo qabame maal guwachii waan nama baasisu hin qabu jechuudha achi ishiin lafaa turte gaa tsabala deemna qebexxere jettee achi mucayyoon jala galte tsabala kan maalii deemtere hodhu jetteeni qammasiiste amma mucaan qammasee jechuudha jalallee koo ijoollummaa kan wajjin makaraa siqaayii dabarsine bara rakkinaa duwwaa osoo hin taane bara gammachuusi ani akkati gadditus hin barbaadu bakka kana jennaan ishiin immoo nagaa miti soolii waan gooteen beektaa qebexxesseedhu jechuudha maaltu si mankaraarsiise ani dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha dhiifama naa godhaate jechuudha amma si jammarnu ishaamarra biyya arabaa humni keenya kan dhume kan butute galaa jechuudha gara biyya jechuudha wanta akkanaa jechuudha nuumamus maqaa yesuus hin jireenya koo gidduutti otoo wangeelli na harka jiru garuu immoo waan barbaade yoo haa ta'u wanta akkanaa uumameera taanaan seekendii tokkitti jechuudha daqiiqaa tokko miti seekendii tokkittiidhaaf obsan qabu obsa koos humna koos nageenya koos biyya arabaa hagoote nyaatteetti jechuudha ximximma goote nyaatteetti jechuudha kanaafiyyuu of qabeen jiraadhaa qabeenya koo seeraan hin qabadha amma taate amma waaqayyo naa kenna kanarraatidhaan kan hafe jechuudha kutin jedhaan hin ta'uufi baanna kutin jedhaan malee si jammar dhiira bulbulamee dhiira haadha manaa ulfataate sayyuu osoo hin ta'e maaltu wajjin naman karaare hin mankaraaru malee dhugaa rabbii mankaraarina innaala sanadhaan baqqaa baay'ee wajjin haasa'uu hin dandeenye mucayyoon isaa akkuma ruutaa hin argitaa asaa ishaallo asa jetturuuttaan beettu miti eenyu kan ta'e beektaa itti eenyu kan ta'e xinqaqqa gooteen beektaa itti gaafa dubbattu intalli ishiin sunis waan haaraa waan dinqii yeroo muraasa keessatti argitaadha kan jedhamaa jiru siniin jechuun jaaladha akkas kana waliin haasa'a jabaadha